الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آية طاغوت الراد بني ومراده بالمعبود والمتبوع والمطاع غير صالحين. ومراده فدنان بالمعبود gabbarama jechuun، والمتبوع nama namni jala deemu، والمطاع ka'ee jaanii amrii isaa godhan dhibbaa dhibbatti، غير الصالحين saalihootaa miti, warra gaggaarii kan ta'in jechuudha. Aya وأما الصالحون warri gaggaariin, saalihoonni, ulamaa'iin, muumintoonni، فليسوا طواغيت xaaguutan ja'aman. Isaan xawaagiitan ja'aman. Maaliif jennaan, xaaguuta jechuun nama gartee tokkoffaa Ibliis, lammaffaa nama na gabbaraa jiru, sadaffaa nama gartee isa gabbaranii cal jeetti dhiise, afraffaa nama gartee الذي يدعي الغيب nama gaybaa himatu, nama gaybaa himatu. Sadeen oliisan. والمراد بالمعبود waan gabbaramu الشيطان يعبد ni gabbarama، والمتبوع sheekha jartee jala deeman، والمطاع qaamrii isaa godhan, yoo inni halaal jees halaal, haraam yoo jees haraam. غير الصالحين warri kun gartee warra gaggaarii miti. وأما الصالحون warri gaggaariin فليسوا طواغيت sanamaa misaan xaaguutaa miti. وإن عبدوا yoo gabbaramanillee, fakkeenya Nabiyullah Ciisa عليه على نبي الصلاة والسلام صالح أنبياء gabbaramu jira. Xaaguuta? لا لا, na gabbaraa hin jennu. Sheekh Hussein, Sheekh Abdulqaadir Jeylaan warra gartee ummataan nu gabbaraa jee miti. Walii galleemi? Xaaguuta jechuun maal jenna? Warra sheekha gartee gizee gabbaran taatee fi akkanatti fufaa jedhuun, gartee ammaa gizee gabbaran gartee cal jedhu, warra sani. Walii galleemi? Aya فليسوا طواغيت وإن عبدوا أو أتبعوا yoo gabbaramaniis، أو أتبعوا yoo jala deemanis، أو أطيعوا ammaa ee jaanii amrii isaanii yoo godhanis، فالأصنام sanamni immoo التي تعبد gabbaramtu من دون الله rabbi asitti طواغيت sanamni rabbi asit gabbaramu immoo xaaguuta jaamaa jechuudha. وعلماء السوء ulamaa'ii hamtu badduu ummata jalliftu، الذين يدعون الذين يدعون warra nama yaamu إلى الضلال والكفر ulamaa'ii jalinatti kufritti nama yaamtu tunillee xaaguuta. Aya أو يدعون ni yaaman إلى البدعة bidatti nama yaaman، أو إلى التحليل أو أما إلى التحليل حلال ما حرم الله waan rabbiin haraam godhe halaalitti halaali jedhan. تحليل ما حرم الله halaal godhu waan rabbiin haraam godhe، أو تحريم haraam godhu ما أحل الله waan halaal godhe طواغيت xawaagiita jaaman. Walii gallabi kadana ka bidan nama yaamu, ka jallina nama yaamu, ka kufri nama yaamu, abbaa fedhe haa ta'u, ka waan rabbiin halaal godhe haraami jedhu, ka rabbiin haraami jeen halaali jedhu, kun cufti xaaguuta. والذين يزينون warri bareechus لولاة الأمر moototaaf bareechu الخروج bahuu عن شريعة الإسلام. والذين isaanowwan يزينون warra bareechu علماء السوء jaaniide warra gartee mootota islaamaatiif bareechu لولاة الأمور jechu mootota islaamaati الخروج bahu عن شريعة الإسلام. Mootunumaan qabdu shari'atti kunillee halaal. Kunilleen akkana jedhanii seera tumaniif. Binizaami binazmi naam binazmi jaar ee binazmi jaarmaya yastawriduunahaa fidan mukhaalafat warra khilaafu linnizaami diin al-islaamii seera gartee islaamummaa khilaafan. Warri kun warri gartee moototaa wajji taa'ee dimokiraasii zinaanis abbaan fedhe zinaa haa godhu. Garaa yoo takka rakkoon qabu. Dhalaanis qullaa adeemtu. Ofisaas qullaa gartee rifeensa banaa adeemtu. Waa takka je'ee gartee taa'eetuma ka maqaa sheekaatiin mudawwar uffatee mootota islaamaa bira taa'ee dogongorsiisaa jechuudha. Akka isaan nizaama gartee keessaa bahan yastawriduuna ni fidan mukhaalafata nidaam seera gartee cabsan addiin seera diini islaamaa jechuudha. Xawaagiita ja'ama jarri kunis. Li'anna haa'ulaa'i warri kun tajaawazuu daangaa tarkaanfatan haddahum seera jechuudha. Seera cabsan. Seera gartee shari'aa islaamaa cabsanii jiran. Boo waan qabdu irraa dhiisa manni maan tana gartee kitaabni waan dura hasawa of jedhaniin. فإن حد العالم أن يكون متبعا لما جاء به النبي فإن حد العالم سير gartee nama aalima أن يكون ta'u متبعا jala deemu لما waan جاء dhufe به النبي صلى الله عليه وسلم waan rasuulli dhufeen jala deemu aalima jechuun. لأن العلماء الحقيقة ulamaa'iin dhugaasan ورثة الأنبياء warra anbiyaa dhaalu. يورثونهم في أمتهم علما ummata isaanii dhaalchisan gartee ilmii وعملا dalagaalee dhaalchisan وأخلاقا haala bareedaalee dhaalchisan. Ulamaa'iin ummata isaanii ilmii dhaalchifti, amala itti dalaguudha dhaalchifti, ifi itti dalagee agarsiisee jechuudha. Eegasii hoo akhlaaqa bareedaallee hawaasa dhaalchisa, ummata dhaalchisa. Ulamaa'iin gaariin akkas ulamaa'u rabbaanii jedhaniin. Ulamaa'u dawlaa, ulamaa'u rabbaanii, ulamaa'u ummaa jedhanii jira. Ulamaa'u dawlaa jira. Ulamaa'u mootummaa, oo mootummaan feetu dubbattu. Ulamaa'ul ummaa jira. Ulamaa'ii hawaasaa jira. Wooma hawaasni fedhu dubbatan. Ulamaa'ul rabbaanii jira. Wooma Rabbiin jedhu gartee dubbatan jechuudha. Tanaaf ulamaa'iin hawaasa isaanii ilmii dhaalchisan, dalagaa ilmii itti dalaguu dhaalchisan, itti dalaganii garsiisanii, akhlaaqa bareedaalee dhaalchisanii jechuudha. والدعوة والتعليم والدعوة da'waa godhuu والتعليم barsiisuu. Idan tanaaf فإذا تجاوز wayta daangaa tarkaanfate هذا الحد seera kana cabse وصاروا ni ta'an يظنون نعم وصاروا ni ta'an يزينون faayuu seenan للحكام moototaaf الخروج bahuu عن شريعة الإسلام shari'aa islaamaa keessaa bahuu. Mee mootota hedduu agarta, mootii islaamaa hedduu ka dogongoree agarta. Paarlaamaa naqaa, dhalaan qullaa adeemtu ja'a, kun akkana haa ta'u ja'a, si galee manni bashannanaa haa ta'u ja'a. Oofi gaabba ni agarta addunyaan waan isiin itti jirtu. فإذا تجاوز هذا الحد wayta seera kana cabse صاروا ni ta'an gartee warri ulamaa'iif hin jiru kun يزينون ni bareechan للحكام الخروج moototaaf الخروج bahu عن شريعة الإسلام بمثل هذه النظم haala gartee jireenya gartee hamaa kana jechuudha. فيهم طواغيت sanama ta'a jechuudha. Xaaguuta gartee ajaa'ibaa. لأنهم تجاوزوا daangaa tarkaanfatan ما كان يجب عليهم waan isaan irratti dirqamaa أن يكونوا ta'u عليه من متابعة الشريعة shari'aa jala deemuu dhiisanii kunoo waan biraa seera biraa jala deemanii jechuudha achirra akka saaranii. وأما قوله رحمه الله تعالى أو متبوع أو مطاع jechuun san فيريد به الأمراء. Xaaguuta jechuun al-ma'buud, al-matbuu', wal-muxaa' sadeen kana. Aw al-muxaa'a jechuun tunoo fayuriidu bihi al-umaraa mootota baana alladhiina yuxaa'uuna shar'an aw qadaran qadran fayuriidu bihi wanni itti fedhu al-umaraa mootota alladhiina yuxaa'uuna isaan jala deeman shar'an shari'atti aw qadran dandeeytii qadran dandeeytii isaanii irratti. Fal-umaraa'u yuxaa'uuna shar'an idhaa umiruu bimaa laa yukhaalifu amra Allaahi wa rasuulihi. Fayuriidu bihi al-umaraa alladhiina isaanowwan wanni itti fedhe mootota alladhiina yuxaa'uuna warra gartee jala deemu yuxaa'uuna warra fudhatu ee je'ee jala deemu shar'an shari'aa Rabbii aw qadaran qadara gartee waan Rabbiin ja'u jala deemu mootota gartee shari'aa jala butamu qadara Rabbii jala butamu wal umaraa yuxaa'uuna shar'an umaraa mootonni yuxaa'uuna ee ja'an shar'an salaatani salaatan wanni kun haraami haraami kitaaba Rabbii bulan amrii Rabbii fudhatanii jechuudha mootota sani mootota gartee Warra kana gartee ee jechuun dirqamaa jechuudha. Idhaa umiru Idhaa amaru wayta ajajan bimaa laa yukhaalifu amra Allah. Idhaa amaru wayta ajajan hawaasa isaanii atillee wayta si ajajan bimaa laa yukhaalifu amra Allaahi wa rasuulihi waan amrii Rabbii fi Rasuulaa hin khilaafne yoo si ajajan mootonni ee jetta. Yoo inni gartee Dubartii islaamaa qullaa deemuu qabdii yoo je'e amiirul mu'miniin tokko, amiirri gartee islaamaa tokko ka biyya bulchu, mootiin islaamaa tokko dubartiin dubbiin gartee akkanaa dubartiin cufti qullaa deemuu qabdi. Akka gartee namni dura dursoo 1920 26 moo 20 something Turki keessaa awwala gartee namni dubartii qullaa oofe Musxafaa Ataaturki. Gaafa gartee dawlaa Abbaasiyyaa cabsanii Awurooppaa gartee meembara gartee Awurooppaa si godhuudhaaf ati Turki heera hedduu hin guunne kam faa guutuu qabna ree? Dhalaa dubartiin qullaa deemuu qabdi. Hijaaba irraa guuri. Poolisatti ajajee akka jirutu hijaaba qullaa irraa oofe. Hijaaba inni gaafa qullaa oofe asittuu amata dhibbaa fi wayii dubartiin Turkii rifeensa banaa deemti masgiida gizee seentu. Wani an live arkeen sitti himu jira. Masgiida gizee seente masgiida keessa hijaabni jira san uffattee itti salaatti gizee baate achirra fanniftee deemti. Ha? Ee qulla deemti. Turki an dhaqee arke. Si galee? Musiibaadhaa jechuudha. Ilaa yoominaa dhaloota san gartee sirreessuun akka malee ulfaata. Akka jirutti Turkiin irra guddaan suufii. Masgiidni isaanii ka jiru qabrii qofa. Akkas ganda tokko arke Istaanbul maktabaa guddoo takka dhaqee ganda Araboota bichaa jira ammaas. Turki keessa jecha. Ganda Araboota bichaa ganda warra gartee sunnii. Immoo warri kaan akka jirutti ilmii isin qaban waa takka hin beekan. Masgiidaa hoo akkaataa isaan itti salaatanii fi iqaamaa fi maalii fi kun cufti waan ani bikka takkaa waan dhaloota kiyya waan hin argin. Gizee azaana waan biraa qaraa. Ati alaa kulli haal akkasitti gartee dura Mustafaa Ataaturk dhalaarraa hijaaba guure itti aantee Iraanirraa guure itti aantee Masriis irraa guurte. Akkasitti gartee kofoo jalaan uffisanii as qofa irra maranii itti dhiisan jechuudha. Akkasin laftii badde. Amma mootota akkanaa kana amrii isaanii een ja'an laa xaa'ata li makhluuqin fi ma'siyatil khaaliq maal irratti jechuudha. Maaliif yoo inni gartee lafa darbi lafa darbi siin jee hin darbitu walaakiin immoo maadaama gartee ajaja isaa godhuuf maadaama gartee kufriin isarraan arkamini amrii isaa ni goota. Immoo laa xaa'ata li makhluuqin fi ma'siyatil khaaliq riwaayaa gartee Imaamu Ahmad ta Albaaniin sahiha godhe. Laa xaa'ata li makhluuqin fi ma'siyatil khaaliq. Dilii Rabbii irratti gartee makhluuqaaf ee jechuun hin jirtu. Bimaa laa yukhaalifu amra Allaahi wa rasuulihi. Wa fi haazihil haal haala kana irratti laa yusaddaqu. Alayhim annahum xawaagiit, haala kanarratti gartee xaaguutan ja'aman mootonni jechu. Maalif amrii Rabbii fi Rasuulaa fudhatan, waan Rabbii fi Rasuulli ja'u godhan? Yoommoo akka jirutti biyya isaanii paarlaamaa naqanii dimookiraasiidhaan gartee katti fufan taate, khalaas, isaanillee waa takka jechu, karuma san deemu jiran. Falwaajibu lahum, isaaniif, ala raa'iyyati, haa ummanni, as-sam'a, dhagayuu qaban. Hawaasni hawaasa irratti wanni dirqama ta'u mootota isaanii dhagayuu, wa xaa'ati, amrii isaanii fudhachu, wa xaa'atuhum, ay xaa'atuhum lil wulaat al-amri, wa xaa'atuhum, isaan gartee amrii isaanii godhu, wulaatul amriin mootota isaanii jechu, fi haadha al-haali, haala kanatti, bi haadha al-qeyd, akka amma jenne kanatti, yoo isaan amrii Rabbii fi Rasuulaa ka godhan taate, xaa'atu lillaahi azza wa jalla. Gaafa isaaniif amrii isaanii goote, eega isaan amrii Rabbii fi Rasuulaa godhan, atilleen amrii isaanii yoo goote, man je maal je Rasuula sallam? Man axaa'anii faqad, man axaa'a al-amiira faqad axaa'anii je. Akkas jee mun jenne Rasuula sallam? Akkas je. Kanaafuu bihadha al-qaydi, haala amma gartee qopheessine kanarratti, akkuma nama gartee amrii Rabbii godhee tatillee wayta amrii isaanii gootu jechuudha. Walihaadhaa yanbagii, yaa Usaymiin rahimahullah, an nulaahida, yaadachiisuu wanni nu barbaachisu, hiina tunfadhu, wayta dabarfamtu, maa amara, maa wanni gartee, amara bihi, ittiin si ajajan, wanni ajaja isaan si kennan. Si galee? Waliyyul amriin ajaja wayta si kenne, mimmaa tajibu xaa'atuhu, waan gartee dirqama si taatu ajajni isaa jechu, amrii isaa godhuun, fiihi annanaa fi dhaalika nata'abbadu lillaahi ta'aalaa, amrii isaanii godhuudhaan maal goona jechu? Ibaadaadha amrii isaanii godhuun jechu. Nata'abbadu lillaah, akkasitti gartee Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa gabbarra. Maaliif?